nageenyi barar jaalala waaqayyoon kabajatu dhaggeeffattoota maalati babbareeddota akka warra mana wadaami jirtan hundumti keessanii jirtu akkam fayyaa keessanii nagaa keessanii jiraan jira galata waaqayyoon nagaa fayyaa kooti rammoo waxii misraawii wajjin hojjenna allicaawii wajjin hojjenna kan biraa immoo shunkurtiidha kun shunkurtii fi zayitiidha kan biraa immoo maal seetanii maal hojii hojjenna seetanii kan biraa immoo waan isinitti agarsiisa gibbii keenya keessatti akkamitti akka sinna siraataan bishaan waraabamu gonda shillexa lafatti jaartittii faceessuun haala gibbii illee nama arrabsuun jaalladhu bishaan waraabbatiin hattee nu arrabsa walte kanaafani ishiin itti aantee jirtu sun immoo ishiin iddoo qabattee dhaabattu immoo godinyaa keenya tokko urgusii tokko maal isinii godhanii qaba sagalee beekan gadi qabadde jaarsa sun immoo gibbii kana kireessinee galla ijaarkante baay'ee ture isinitti agarsiisanii akkanatti tartiibaan bishaan waraabama gibbii kana okay akkanatti jechuudha gareen ijaarkana buufattee agartanii kan fakkaatti Finfinneeni gibbiin asitti gallu kana fakkaata kireessinee jechuudha sun yaada gibbii mana sanaati takraan inni immoo akkanatti irraan gadii kana jechuu jechuudha allicaa jechaa allicaa xiqqoo ishee jechuu barbaade isaanii allicaa maal isin jechuu barbaade seetanii ati gibbii nama arrabsiti bishaan jaarkaana tokko lama walee waraabinaatti birriidhumaan binna dhugaa dubbachuuf garuu gardiidha birriidhumaan binna jaarkaan lama afaan walee waraabdan jettee nama arrabsiti suma birriidhaan binnu jechuudha birri sadiin irraa binna jaarkaana tokko nasaallee miti dhugaa isin hin jedha manni kiraayin kophaatti kaffalama bishaanis kophaatti kaffalaaf jechuudha maaliif isin hin jedha isuma bishaan birri keenyaan bitannuudha nu arrabsitim cuggootee dhugaa waaqayyo isin hin jedha ijoollee nu arrabsite jechuudha gibbiitti kan galu garuu daa'imni illee iskee hamtu hin jiru hundumtuu nama gurguddaadha yoo kanaa gadi himtuu hin jiru daa'imni laabbaan ana malee hunduu anaa oole jechuudha maaliif isin hin jedhe seetanii qotiin kun akkasinitti nu urgoofne funyaan irraa qabadhaame eebbifamaa moo laayikii godhaa jirtu iyyuu eebbifamaa guddadhaa garuu laayikii godhaate yeroo hundumaa sinitti iyyuu akkan ani ni yene laayikii godhu qaa yoo viidiyoon kan qo'annaan hojjetu sinitti illee hin tolu ta'e banaa dhiisaati na guddisaan sinin jedha banaatuma banamee haa taa'u ishi mo'ammoo kana narrabsine ani timaatimii baay'inaan hin jaalladhu timaatimii itti godhee hojjechuu ani waxiyyoo buleefaa kuuf jedha firiyyoo ana nama botaadhaadhee firiyyoo ana hin qabne fichuudhaan itti dhibbata botaan jedhe ni galee malee wallaalee miti kana sinin jedha laayikii godha viidiyoo keenya warri haaraa dhuftan immoo sabiskiraabii godha harki keessan haa eebbifamuuti akkuma warra amaarfaan hojjetan wayye taqaddaal እሺ እመጣለሁ እሺ እመጣለሁ ይኸው መጥቻለሁ bishaan waraabadha kottu taraan si qaqqabeen aan jedhaa jiru gaa waxiin gubattee gaa dhaqa waxiin gubattee na eddi gaa yabbaa ko maalin godha maaliif isin hin jedhe seetanii laayikii godha warra afaan amaariffaan hojjetan akkatti isaan guddisan nagarra akkatti isaan guddistan isin matu laalee guddisee warruma keenya warruma mana madaamii taa'u warruma afaan oromoo dhaggeeffatuutu laalee guddise dhaqee bishaan waraabadha dhiifama maaliif isin hin jedhe seetanii warruma afaan oromootiin laalutu guddisee jechuudha dhugaa waaqayyo ijoollee makeenyatu guddisee warra afaan amaariffaatiin hojjetan jechuun jaras jibbee miti waan akkana isin hin jedhuuf waan biraatti na fudhatinaa waan akkana isin hin jedhuuf jaran guddisuu nu guddistanii isa jedhamu sanaafan tole akkas isin hin jenna kaa ijoollee maal jetture gidduutti immoo bishaan waraabbachuun deeme isinii galee Sinin jaalladha laayikii godhaa sabiskiraayib godhaa amma ammallee qulliitiin marra jira waa isin garra silaa dhuftanii nyaattan isinumatti durgeessaa qimamii qulliitiitti godhe jechuudha sunqoo
intini waan isin jedhu keessa irdi waxii diimaatti naqu irdi baay'ee waan intini baay'ee dasna jedha waan isin garramu waan isin fuulduratti itti jamaala isin nuusa aboochi harka tokkoon hojjetaa jiraachin an taasifina ishee dammoo koomenti irratti nan arrabsina kanaaf anan gaamira harka tokkoon hin qaba harka tokkoon immoo nan hojjedha waan ta'e irdi maaliif itti naqu jaalladha beektu waxii diimaatti xaamii isaan natti tola ishee tani qalloon keessaan sobaa lama waadhaa barin beektani malee isin ani qalloon keessa waamee kana jechaa rabeettu akkuma mana arabaa jechaa ture jechuudha sinii galee naatee na qaxxale takka waxii waxa takka mana qulqulleessa dhuguma siniin jedha takka bishaan waraaba mara wanni ta'e daboo hin qabamu waan dadhabee bara amma qaamaatitti nama seetanii misiir yattuu oke ana kanatti hojjedhee natti tola misira waxii jechuudha waan akkanatti eenyu godhee kee waxii qoollee raawwadhe akkanatti itti hojjedhes na jedha baay'ee das jechuun afaan Oromofaati natti tola jechuudha waxii yoo bilisumaa hin ta'u lammanni immoo namni tokko tokko amma fakkeenyaaf misira affeelee kee waxa jechuudha akka kun kiikii warri keenya waxii beeqilaa affeelanii kaanee waxu mitiira akkas godha namni tokko tokko ani jaalladhus tokko misirri qolliitii wajjin bishaatu minyaa lammanni immoo akka kootte jechuudha mo'aa keessan hin beeku akka kootte lammanni immoo maal isin jechuuf barbaade lammanni immoo misirri isaatti hin caccabeetti hin bullaa'u jechuudha shaggaa isinii ta'a. Akkas isinii godhee akkanatti qulliitii kan sosochoosuu bichaa booda qimamii barbaachisu irratti daddabaluu bichaadha malee affeelee kee waxii waxan san hin jaalladhu. Waan affeelee misira affeelanii kaanii deebisanii waxan dhugaa dubbachuuf hin jaalladhu. Waan namni hojjete illee numa nyaadha garuu hin jaalladhu isin hin jedhu eenyuudha. Waxii isaa akkanatti natti tola yoo hojjedhe naa qallala. Asitti immoo hallichaan hojjechaa jira garuu maabiraatiin illee waan hin qabneef. Sunqoodha namatti godhaan sunqoon namti afaan Oromofaati. Abshii jarri jedhan immoo sunqoo hin namni dire. Natti tola hin urgaa beektu waxii keessa yoo waxiidhaan qoollaatanii maal jettanii. Istoofiin kun mana qaanessite egaa daffaan jiru kun immoo joo. Gatti kun balleeddaan naqa. Kun bishaan kiyyaa jaarkanaa lama waraabbadhee sadindaa afur waraabbadhe tokko kana jaarkaana kana waa sin garramu itti. Bishaan itti waraabnaan kee ana gannas keessatti haati gibbii kana hin guddatettee yoo raabdotte tokko immoo lattaan dhiisee jira sinan jaalladha ishee. Qaaraan qabdu maama birrii meeqa qaarichi? Birrii 10 qalletti qaqalloona meena eebbisaati isaan walakkaa sana bareedaa wayinaa kanaan caafisana nama rarra birrii 10 Kanarratti heebbisi jetta. Maayona eebbisa waan isin eebbisa. Laala mama keenya. Dhiisee ishee naa kennaa dhiisee feestaalii qabdu anoomaa fidee nuuni sinii fida yeroo bira birrii 10 miti kun. Timaatimni illee 10. Timaatimnis 10. Zinjibilloo. ዝንጅብል 10 ካሮት 20 10 ቀራሽና ለኔን ቀራሽ ሽንኩርት ዲባንጉ ነው ሽንኩርት ዲባንጉ ነው እንስ ዲዳም እሺ ቀይስሪ ነው እሺ ብሪ ኩዳን አኒ በር ካን ብቻ አንብዛ አኒ ጋራብ ጀምር ባዴ ማዲንቻ ኪያ ቀራሳት ገባስን ያላ ነው አሜን ብሪ ኩዳን ጋራ ነኔ ብስተኒ ረደራ Ara mama jebus ni kita. Oh itu udah berbahagia. Baru itu memberbade. Aman fe. Asyik itu kan lena lar. Ya cuma imbitu. Beri wadah. Ya cuma amma berbade. Beri mega fresh ada sah. Fresh ada beri mega. Sadi. Lah ini midibin kun sadan. Iya. Fresh itu kau beri di dalam aja. Masya Allah ramar. Mari sini mau dukar ya orang pendendang, nendang satu orang. Amma saya sekarang. Baka beri masih nak nas. Tapi cama mari gulitnya seterap dah. Mari deh.
kuno gabaan naannoo nu jiraachuu digara kuno naannoo qeetti nagadama kan wanti barbaadan kuno jajachuu barbaadu manuma biraa kuno caammaan illee jira jechuu kanallee maal jajattu miti yaa kun immoo laa dukkana keessa daantee dhiyo dugaadha argitanii maal fi daantee dhiyo dukkana keessa አንቺ ለምን ትሰራለች በጨልም እንትን ዳንተ እሺ አትዋኔ ላይ አይ ማን ስምሽ እኔ ኧረ በእናትህ አለ አረ ንገረኝ እንትን ስጭኝ ጫው እሻጥዋ እኔ ፈልጌ ነው አይ እውነት አሊካ ኧረ ትሽ ማለት አጥፍሽ አረ እሺ አጥፋለሁ አንድ እንጀራ ስንት ነው አሊካ አለክ ያመሰግናለሁ ሎሚስ ሌሙን አንድ ሌሙን ስንት ነው ቀዳሽ ነው አይደለም አይደለም ሃይዋና እንት ማለት ነው እሺ እኔ ማረፍ ሹ ከፍል ብር ባላ ዝጊው ይኸው ደስ ይበልሽ ዩቲዩብ ሰብስክራይብ አድርጊ እውነት ነው ብለሽ አታርጊልኝ ባላ ተይ አሁን ክፍት ነው አያሽ አሁንም እይሽ